ብዙዎች ቤተክርስቲያንን አይተናታል ይላሉ፣ ግን አያውቋትም። ሊቁ ቅዱስ ያሬድ እንደሚለን ሰዎች ከቤተክርስቲያን ጋር ያለን ግንኙነት በሶስት ይከፈላል። ማየት፣ ማወቅና መውደድ። እንድናያት፣ እንድናውቃትና ከልብ እንድንወዳት ደግሞ ይሄም አንዱ አማራጭ ነው። ሁሌም እንድናገለግላችሁ ብትወዱ የዩቲዩብ ቻናላችንን ሰብስክራይብ፣ ላይክ ያድርጉ። መልካም ቆይታ። ኢሳኒስ ሞቱማ ዋቀዮ ኬሰtti ሁንዱማ ኢራ ካን ጫሉ ኤኙ ካን ጀዱ ጋፊ ቀቡ ቱረን ዴቢተኒ አከ ሙጨውሊ yoo ta'uudha baattan mootummaa waaqayyootti tasumaayyuu hin galtani wanta xuraa'aa ta'e laphee keenya keessatti qabachuu akka hin qabne qulqullichi Phaawulos akkuma jedhe lapheen keessan yookaan qaamni keessan mana qulqullummaa ta'uu isaa hin beektaniire akkuma jedhe fuuldura kootti imimmaan keessan yoo dhangalaaftan wanna barbaadan sana ani isiniif raawwadha. Maka Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqayyo tokkotti ni amanna. Ameen. Kiristoos du'aa ka'ee humnaa fi aangoo isaatiin seexanni hidhamee addaan bilisa ba'ee kana booddees gammachuu fi nagaan ijoollee Addaam hundumaaf ta'e. Maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyo irra caalchisee kan sin jaallatu ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii akkam turtanii akkamiinis yoo nageessanii akkamiinis guyyaa har'aa kana geessanii ameen. Waaqayyo uumaan keenya balleessaa keenyaaf cubbuu keenya hundumaa toon irratti ilaaleen guyyaa har'aa kana bara jireenya keenyaatti dabalee kan nuuf laate maqaansaa kan galateeffamee kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Akkasumas kadhannaa isheetiin eegumsa isheetiin kan nurraa addan baane maqaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii maqaan wareegamtoota qulqulloota Waaqayyoo kan galateeffame kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Bagattiin sin ga'e, bagattiin nu ga'e. Guyyaa du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos torbeewwan darban keessa kabaja akka turren beekama. Akkasumas immoo caamsaa gaafa guyyaa tokko waa'ee dhaloota haadha keenya dubaroo Maariyaamii yookaan immoo guyyaa dhaloota haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii kabajneerraa jechaadha. Waaqayyo uumaan keenya hundumaa keessa nu dabarsee har'aan kan nu ga'e maqaan isaa kan galateeffame kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Warra du'an keessaa hangafaa isa ka'umsaa ta'e du'a mo'ee kan ga'e qulqullichi Daawit akkuma jedhe yaa du'aa humni keessa jira akkuma jedheeni akkasuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis du'a mo'ee ka'e ijoollee Addaamiif du'a booddee jireenyi akka jiru kan nu mirkaneesse Waaqayyo uumaan keenya maqaan isaa kan galateeffame kan ol jedhe nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aa kana akka fedha Waaqayyootti kan nuti barannu Wangeela Maatiyoos boqonnaa 18 lakkoofsa 3 irra jirudha. Innis deebitanii akka mucoolii yoo ta'uudha baattan mootummaa Waaqayyootti tasumayyuu hin galtanii kan jedhudha. Waaqayyo uumaan keenya abboota keenya gidduutti argame akka isaan barsiise akka isaan gorse nuunis gidduu keenyatti argame akka nu gorsu akka nu barsiisu fedhaa beeyyama isaa nuuf haa ta'u. Kaayyoon barumsichaa Waaqayyo uumaan keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela mootummaa isaa yeroo barsiisaa turetti namoonni akkamitti akka jiraachaa turan isaa booddee eega jiraatanii mootummaa Waaqayyoo akkamitti akka dhaaluu qaban nu barsiisuufidha jechaadha. Addunyaa kanarra gaafa deddeebin akkamitti akka jiraachuu qabnu sagalee Waaqayyoo gaafa dhageenye kaane immoo akkamitti akka jiraachuu qabnu Waaqayyo uumaan keenya karaa sagalee isaa kanaa nu barsiisaa jechaadha. Jecha kanas kan dubbate gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Jecha kanas kan dubbateesis duukaa buutusaafsidha. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 18 lakkoofsa 1 irraa kaafnee gaafa dubbifnu yeroo sanatti bartoonni gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti dhiyaatanii jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'a mo'ee eega ka'ee booddee guyyaa sanbata jalqabarraa kaasee haga gaafa guyyaa ol ba'umsa isaatti yookaan haga gaafa guyyaa 40maatti duukaa buutonni mana isaanii cufatan yeroo jiranitti gidduu isaaniitti argame. Yeroo isaan qurxummii qabanitti iddoo isaan qurxummii qabanitti yeroo isaan karaa deemanitti iddoo isaan karaa bakka adda addaatti isaan gidduutti argame gaaffii laphee isaanii keessa jiru isaaniif deebisaa tureera. Asirrattis kan inni ilaallu duukaa buutonni laphee isaanii keessa gaaffii tokkotu ture. Isaanis mootummaa Waaqayyoo keessatti hundumaa irra kan caalu eenyu kan jedhu gaaffii qabu turan.
Isa kanaafis gaaffii kana garamitti fudhanii dhufan gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti fidanii dhufanii jechaadha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti inni caalu eenyudha? Anadhaa laata? Yookaan duukaa bu'aa isa kamidha laata jedhanii gaaffiin kun laphee isaanii keessa ture jechaadha. Wangeela Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 33 hanga 34 yoo ilaalle karaa irratti maal wal wajjin dubbachaa turtanii jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duukaa buutotaan gaafateera. Isaanis yeroo karaa irra deemaa turan eenyutu caalinna jedhanii wal wajjiniin dubbachaa turanii jedha. Garuu isa kana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos biratti hin dubbanne ture. Eenyutu caala jedhanii ofii isaanii yeroo deemaa turanitti wal faana dubbachaa turanii. Garuu gaafa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaan gaafatutti gaaffii kana ittiin dhiyeessine ture. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waan dhalli namaa dursee beeku laphee isaa keessatti beeka. Waan dhalli namaa dursee yaadu laphee isaa keessatti beeka. Wanna isaan yaadan kanas laphee isaanii keessatti waan argeef gaaffii kan isaan gaafateera jechaadha. Isaanis isanni gaafate kanaaf calluma jedhanii jira. Wangeela Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 46 hanga 47 yoo ilaalle bartoota gidduuttis yaanni tokkotu ture jedha. Isaan keessaa eenyutu caalinnaa laata jedhanii wal gaafatu turanii jira. Gaaffiin isaan wal gaafachaa jiran kun gaaffii foonii akka ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos laphee isaanii keessatti bareera. Eenyutu caala laata? Luqaastu caala? Maatiyoostu caala? Maarqostu caala? Yohaannistu caala? Duukaa buutota 12 keessaa eenyutu irra caala laata kan jedhu laphee isaanii keessa deddeebi'aa ture jechaadha. Yookaan immoo anatu caala laata? Isaan keessaa anatu warra kaan irra caala. Kanaaf aangoon anaaf laatamuu qaba kan jedhu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos situ caala yookaan immoo ati warra kaaniin oli jedhee beekamtii akka laatuufiidhaaf gaaffii kanaaf qabatanii gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoos deemaniiru jechaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu yaada garaa isaanii beekeeraa jedha. Maal gaafachuu akka isaan barbaadan? Gaaffiin isaanii sun maal akka inni ta'e? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duraan dursee beekeeraa jechuudha laphee isaanii keessatti. Maaliif akka isaan gaafachuu barbaadan? Gaaffii kana immoo maaliif akka isaan gaafachuu barbaadan duraan dursee Waaqayyo uumaan keenya laphee isaanii keessatti hubateera. Mootummaa Waaqayyootti kan hundumaa irra caalu anadhaa jedhanii gaaffiin kun laphee isaanii keessa yeroo adda addaatti deddeebi'aa tureera. Ganaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'ee hafuura qulqulluu isaaniif hin laanne ture. Isaanis yeroo amma jiraachaa jiran kanatti jireenya hafuuraatti hin jabaanne ture. Yaanni isaanii kun jireenya foonii ture. Addunyaa kanarra dhalli namaa gaafa jiraatu jireenyi foonii maal akka ta'e, jireenyi hafuuraa maal akka ta'e adda baasee beekuu akka qabu, hawwiin dhala namaa immoo maal akka ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela kanarratti nu barsiiseera jechaadha. Akkasumas beekamtii maalii akka inni isaaniif laatu. Ati warra kaan caalaa kan caaltudha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti ati warra kaan caalaa isa caaludha. Kanaaf ati isaan keessaa isa tokkoffaadha yookaan isa lammaffaadha yookaan isa sadaffaadha jedhee tartiiba tokkoffaaf lammaffaa kan jedhu kanallee akka inni isaaniif laatu laphee isaanii keessa gaaffiin kun deddeebi'aa tureera jechuudha. Gaaffii isaanii kanas gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka inni itti deebisee fi akka isaan yaadanitti hin turre. Isaan kan isaan yaadanii turan kan biraadha. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaaffii isaanii kanaafis deebii kan inni isaaniif laate karaa biraa ture jechuudha. Laphee isaanii keessatti hubatee ilaaleera. Jireenya hafuuraa isaaniitiin dadhaboota akka turan. Gaduuf qabummaan akka isaan keessa hin jirre. Jireenya hafuuraatti ganaas akka isaan hin bilchaanne. Gaaffiin isaanis yaada foonii keessaa akka madde gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duraan dursee laphee isaanii keessatti hubatee ture jedha. Kanaafis karaa isaaniitti deebii isaa eegan osoo hin taane Waaqayyo uumaan keenya bor maal akka isaan ta'uu qaban, maal akka isaan hojjechuu qaban, jireenya kiristaanummaa keessatti akka isaan jiraachuu qaban, addunyaa kanarra deemanii gaafa barsiisanitti, addunyaa kanarra deemanii addunyaa ishee allichaa turte kana, ishee homaa tokko ashaboon keessa hin jirre kana gaafa mi'eessuudhaaf sagalee Waaqayyo gaafa barsiisuudhaaf deemanitti maal akka isaan gochuu qaban, akka isaan karaa isaan irra deemuu qaban gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebii karaa isaan hin beekneen isaaniif deebiseera jechaadha. Karaa isaan itti deebii argatan, karaa isaan yaadan osoo hin taane Waaqayyo uumaan keenya karaa isaan fayyaduun,
karaa isaaniif ta'uun karaa bara jireenya isaanii guutuutti mana Waaqayyoo keessa isaan jiraachisuun deebii kana isaaniif deebiseera jechaadha. Wangeela Maatewos boqonnaa 18 lakkoofsa 2 irra gaafa laallu yommus inni mucaa tokko gara isaaniitti waamee jedha. Isaan gidduus dhaabee jedha. Ani dhuguman isinitti hima. Deebitanii akka mucoolii yoo ta'uu baattan mootummaa Waaqayyootti tasumayyuu hin galtanii jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaan kan isaan eegan ganaa inni sadarkaa akka laatuufiif ture. Ganaa inni beekumtii akka isaaniif laatuuf ture. Garuu inni daa'ima tokko waamee gidduu isaanii dhaabee jedha. Isin akka daa'ima kanaa hin taatan yoo ta'e, isin akka daa'ima kanaatti hin jiraattan yoo ta'e, isin ijoollee kana ilaaltan akka kanaatti hin deddeebitan yoo ta'e, mootummaa Waaqayyoo keessaa gahee hin qabdanii. Akka daa'imaatti yoo jiraattan garuu, gaduuf qabummaan isin keessa yoo jiraate garuu, inni mootummaa Waaqayyoo keessaa gahee qabu, inni caalu isa kanadha jedhee karaa kana deebisi laateefira jechaadha. Eenyu illee akka mucaa kanaa yoo gadi of deebise mootummaa Waaqayyoo keessaa hundumaa irra inni caalu isa kanadha jedha. Akka mucaa kanaa inni gadi of deebise, gadi of deebisummaadhaan yoo jiraate, anatu caalaa otoo hin taane obboleessa koota ana caala yoo jedhe, anatu beekaadha osoo hin taane obboleessa koota anarra beekaadha yoo jedhe, anatu dandahaadha jechuu otoo hin taane nama biraatu anarra dandahaadha jedhee gadi of deebimmaadhaan yookaan gadi of qabummaadhaan yoo jiraate isa kanadha mootummaa Waaqayyoo keessatti kan irra caalu. Mootummaa Waaqayyoo keessatti kan gahee guddaa qabu isa kanadha jedhee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos karaa isaan yaadanii osoo hin taane karaan isaan hin yaadne deebii kana deebiseefira jechaadha. Wangeela Maarqos boqonnaa 9 lakkoofsa 35 hanga 36 yoo ilaalle warra 12 ofitti waamee jedha. Namni dura ta'uu barbaadu nama isaa hundumaa irra booda ta'uu qaba jedha. Dura ta'uu yoo barbaadan duuba ta'aa jedha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti isa caalu ta'uudhaa yoo barbaadan gadi of qabummaadhaan jiraadhaa jedha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti warra filataman ta'uudhaaf isin gadi of qabummaadhaan jiraadhaa jedha. Abbootiin keenya gadaamii keessa jiraatan har'a yoo ilaalle sadarkaa qulqullummaan isaanii sadarkaa tokkoffaa lammaffaa sadaffaa irra illee jiranii yookaan tokkoffaa lammaffaa mo'anii sadaffaa keessa jiranii iddootti nyaanni qophaa'u keessa galanii namoota gara gadaamii sana deemaniif nyaata qopheessanii laatu gadi of qabummaadhaan jecha. Ani sadarkaa qulqullummaa kanarra ga'eera. Sa'aatii 24 mul'atoon Waaqa koo galateeffadhee hin dadhabu jedhanii ololuuf qabummaan laphee isaanii keessa osoo hin jiraatin gadi of qabummaadhaan bara umurii isaanii mulu iddootti nyaanni qophaa'u aara sana otoo na gube hin jedhin abiddi isaanitti ho'e otoo hin jedhin achi keessa taa'anii namoota warra kaanii wanna isaanii afaan isaaniitti hiikkatanii deebi'an nyaata qopheessuuf jechaadha. Kun gadi of qabummaa nu barsiisaa jechaadha. Kanaaf Gooftaan Yesuus Kiristoosis warra kaaniin ol ta'uudhaa yoo barbaadan isin maal gochuu qabdu? Warra kaanii gadi ta'uudhaa qabdu jedhee nu barsiiseera jechaadha. Yeroo sanattis inni mucaa tokko ofitti waamee gidduu isaaniis dhaabee jedha. Kanaaf Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo adda addaatti fakkeenyaaf yeroo saayinaa yeroo kabajnetti yerootti namoonni warri gurguddaan daa'imman gara isaa akka hin dhufnetti dhowwaa jiran inni garuu daa'immaniin hin dhowwiinaa gara kootti haa dhufan jechaanii ture. Isaan haa faarfatan jechaanii ture. Daa'imman gaafa jedhu ijoollota bichaa miti. Warreen lapheen isaanii qulqulluu ta'an, warreen iccitii Waaqayyoo waaqummaa isaa hubatan. Samii samiyoota irraa gadi bu'uusaa, haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam irraa dhalachuusaa, foon dhala namaa uffatee deddeebi'uusaa warreen hubatanii gara mana qulqullummaa deemanii Waaqayyoon akka isaan galateeffatan warreen dhowwaa turan dhiisaa. Isaan kun icciticha baraniiru, hubataniiru. Laphee isaanii keessa homti tokko hin jiru. Kanaaf isaan kana hin dhowwiinaa gara kootti haa dhufanii jedhee Gooftaan Yesuus Kiristoos namoonni iccitii isaa san hubatan, namoonni du'aa ka'uusaa hubatan akka isa galateeffataniif maal godheera gara kootti haa dhufanii hin dhowwiinaa jedheera jechaadha. Wangeela Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 47 gaafa laallu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yaada garaa isaanii beekee mucaa tokko fuudhees gidduu isaanii dhaabee jedha. Lapheen isaanii maal akka inni yaadu, maal akka isaan hawwaa turan Gooftaan Yesuus Kiristoos laphee isaanii keessatti hubateera jechaadha. Qulqullicha Phexroosiin maal jedhee durse qulqullichi Phexros gara isaatti gaafa inni dhiyaate yookaan ofitti waame Phexros ati dhagaa cimaadha gaafa inni jedheenitti isaaf aangoo kana laachuufiif laata jedhanii laphee isaanii keessa deddeebi'aa ture.
Kan biraa qarqara galaanaatti argee Phexrosatti qurxummii qabee fidii qaliitii garaasaa keessaa warqii baase tokko anaaf tokko fiikeef gaafa jedhutti yookaan tokko gibira mana qulqullummaaf gaafa jedhetti yeroo sanatti isa yeroo jalqabaaf qulqullummaa laateef amma immoo aangoo gibira fuudhuu laateefira. Kanaaf isa ta'innaa'ee kan nu keessaa kan caalu jedhanii gaaffii laphee isaanii keessa deddeebi'aa ture. Yaada kana waaqayyoomaan keenya laphee isaanii keessatti argeera. Yeroo kanas isaaniif deebii deebisuudhaaf waaqayyoomaan keenya karaa isaan ittiin hubatan daa'imman ofitti waameeraa jechaadha. Isaan gaaffii isaaniif deebii tokkoffaan eenyu, lammaffaan eenyu, sadaffaan eenyu, arfaffaan eenyu yookaan immoo anatu caala yookaan isa kanatu caala yookaan isa kanatu caala jedhanii beekumtii akka inni laatuufii fi barbaadanii turanii jechuudha. Garuu waaqayyoomaan keenya isa kana miti deebiin isaaniif deebise. Anatu caalaa otoo hin taane warra kaanii gadi anatu xiqqaadha jedhanii isaan akka isaan gaduuf qabummaadhaan jiraatan isaan barsiiseera jechaadha. Isaan kan eegaa turan wal caalchisee deebii akka inni laatuufiif ture yookaan wal qixadha jedhee deebii akka inni laatuufiif ture. Kan isaan eegaa turan deebii isaan afaan waaqayyoomaa keenya irraa kan isaan eegaa turan yookaan wal qixa deebii nu laata yookaan immoo abalutu caala isaan kana keessaa duukaa bu'aa keessaa tokko waame inni kun warra kaan caalaa isa filatamaadha jedhaa laata jedhanii eegaa turan. Garuu waaqayyoomaan keenya gaduuf qabummaadhaan yoo jiraattan akka daa'imaa yoo taatan mootummaa waaqayyoo keessatti kan caalu isa kanadha jedhee deebii laateefira jechaadha. Yaadni isaanii kunis yaada nama hafuuraa osoo hin taane yaada nama foonii ta'uusaa irratti hubateera. Jireenya hafuuraa keessatti namni tokko hojii isaati nama duraa akka jiru isa beeksisa malee ofiisaa jedheetu miti jechaadha. Hojii inni hojjetudha. Yookaan anatu warra kaan caalaa olidha jedheetu otoo hin taane namoonni warri kaan ragaa bahanii fi isa kaaniin oli kan jedhu namoonni yoo ragaa bahaniifidha. Garuu dhalli namaa jireenya hafuuraa keessatti gaduuf qabummaadhaan akka jiraatu. Gaduuf qabummaadhaan akka jiraatu gaafa jedhu mataasaa gadi qabu miti. Waaqayyoomaan keenya maal akka inni nu abboomu? Abboommiin isaa maal akka ta'e? Jaalalli nuti isaaf qabnu maal akka ta'e? Jaalalli nuti obboloota keenyaaf qabnu maal akka ta'e? Isa kana hubannee gaduuf qabummaadhaan akka jiraannu. Gaduuf qabummaadhaan akka jiraannu gaafa jedhu hojii foon keenyaa akka nu hojjenne miti. Hojii foon keenyaa gaafa hojjennu qulqullummaatiin akka hojjennu. Gaduuf qabummaadhaan akka jiraannuuf gaafa jedhe hojii hafuuraa keessatti isa kanatu caala yookaan anatu caala warri kun anaa gadiidha jechuudha miti. Beekumsaan isa kanatu nu caala. Sababiin isaas beekumsa kan laatu waaqayyoodha. Waa hundumaa gochuu kan danda'u waaqayyoodha. Dursanii dabarsanii eenyuuf laachuudha? Waaqayyoof laachuu akka qaban gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiiseera jechaadha. Qulqulloonni wareegamummaa kan fudhatan, qulqulloonni addunyaa kana jibbanii caakkaa keessa kan jiraatan, qulqulloonni addunyaa kana jibbanii dhagaa boraafatanii fixeensa lafarraa kan isaanii arraba isaaniitiin fudhatanii itti jiraatan addunyaa kana jibbanii kan isaan as keessaa bahan qulqulloota warra kaanan caala jedhaniitu miti. Isaaniin olan ta'a jedhaniitu miti. Yaa Waaqayyo cubbuu kunaaf dhiisi. Ani cubbamaadha jedhanii yeroo hundumaa waa'ee cubbuu isaanii bichaa Waaqayyotti himatanii Waaqayyo faana jiraachuufidha jechaadha. Malee namni kamiyyuu isa kamiin ol akka hin taane gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisuufidha. Namni seera gaa'elaa keessa jiraatu gaafa seera gaa'elaa keessa jiraatu warreen kaan caaluudhaaf miti. Monoksoonni yeroo gadaamii keessa jiraatan addunyaa kana keessas gaafa jiraatan warreen kaan ni ol ta'uudhaaf miti. Cubbuu isaanii sana Waaqayyotti himatanii cubbuu kunaaf dhiisi. Ani cubbamaadha jedhanii yeroo hundumaa gara Waaqayyootti deebi'anii Waaqayyo faana jiraachuudha. Kanaan ala garuu anatu caala kan jedhu mootummaa Waaqayyoo keessatti akka hin jirre. Dhalli namaa hundumtiyyuu gaafa addunyaa kanarraa adda ba'u mootummaa Waaqayyoo keessa kan jiraatu eenyumtiyyuu eenyuutiin gadi miti jechaadha. Yookaan immoo hundumti isaanii uffata adii uffatanii sa'aatii 24 muluu waluma qixa qulqulluu jedhanii Waaqayyoon galateeffatu jechaadha. Kanaaf mootummaa Waaqayyoo keessatti eenyutu caala ana dhaalaata jedhanii gaaffii isaan gaafatanii Waaqayyoomaan keenyi daa'ima sana isaan gidduu dhaabe gaaffii isaaniif deebiseera jechaadha. Gooftaan keenyi yeroo gaaffii isaaniif deebisetti barbaadettis maal godhe mucaa gidduu isaanii dhaabee jira. Gooftaan Yesuus Kiristoos maaliif daa'ima filate deebii san akka deebisuufiif mucaa gara isaaniitti waa'ee maaliif gidduu isaanii dhaabe? Inni tokkoffaan daa'imman laphee isaanii keessatti haaloo hin qabatanii.
Isa jalqabaa irratti daa'imman yoo ilaalle laphee isaanii keessatti haaloon hin jiru. Yookaan saqiimii jennu sana. Yoo warri rukutanis deebi'anii xaraaramu. Yoo namni isaan rukutes nama sana irratti haaloo hin qabatani. Abbaan isaanii yoo isaan rukute, haati yoo rukutte, daa'imman garuma isaaniitti deemu malee iddoo biraatti hin deemani. Laphee isaanii keessatti haaloo hin qabatanii jechaadha. Kanaaf isinis laphee keessan keessatti haaloo hin qabatinaa. Abalutu anarra caalaa laata jettanii waa'ee isaa sanaaf laphee keessan keessatti haaloo hin qabatinaa. Jedhee gooftaan Yesuus Kiristoos daa'ima gara isaatti waamee jedha. Inni kan biraa lapheen dhala namaa daa'imti laphee ishee keessatti haaloo akkuma hin qabanne lapheen dhala namaa yookaan immoo lapheen duukaa buutota bakka bulmaata Waaqayyoo ta'uusaa. Bakka bulmaata hafuura qulqulluu ta'uusaa. Qulqullichi Phaawulos akkuma jedhe lapheen keessan yookaan qaamni keessan mana qulqullummaa ta'uusaa hin beektaniire akkuma jedhe lapheen dhala namaa lapheen tokko tokkoo keenyaa bakka bulmaata Waaqayyoo akka ta'e hubachuun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf laphee keenya kana isa bakka bulmaataa ta'e kana isa iddoo Waaqayyo uumaan keenyi bulu kana iddoo inni jiraatu kana nuti immoo haaloo keessa kaa'uu akka hin qabne. Yoo nama faanallee walitti buune haaloo qabannee nama sana miidhuu akka hin barbaanne. Maaliif haaloo qabanne taanaan Waaqayyo uumaan keenya iddoo taa'uu hin qabu jechaadha. Haaloo fi hafuurri qulqulluu wal bira taa'uu hin danda'ani waan ta'eedhaaf. Kanaaf haaloo sana of keessaa baafne akkuma daa'immanii sana laphee keenya keessa tumaa tokko ta'uu hin qabatin jiraachuu akka qabnu Waaqayyo uumaan keenya nu barsiiseera jechaadha. Wanta xuraa'aa ta'e laphee keenya keessatti qabachuu akka hin qabne. Wanti xuraa'aan laphee keenya keessa jira yoo ta'e hafuurri qulqulluun nurraa fagaata. Yookaan immoo bakka bulmaata Waaqayyo ta'uu hin dandeenyu jechaadha. Kanaaf gooftaan Yesuus Kiristoos duukaa buutotaan isin haaloo laphee keessan keessatti hin qabatinaa. Akka daa'immanii ta'a jedhee daa'imman ofitti waamee gidduu isaanii dhaabee isaan barsiise jechaadha. Inni lammaffaan daa'imman yoo ilaalle abbaan yoo rukute garuma abbaa isaatti deebi'a. Malee iddoo biraan naqu. Haati yoo rukutte garuma haadhaatti deema. Yoo akkamillee qunxuxan yoo akkamillee rukutan gara haadha isaa yookaan gara abbaa isaatti deema. Abbaan yoo rukute abbuma isaa bira dhaqa malee gara haadhaan naqu. Haati yoo rukutte garuma haadhaa dhaqa malee gara abbaan naqu. Furmaanni isaa nama bira jira. Yeroo rukutan akkamitti akka rukutan beeka. Yeroo qunxuxan akkamitti akka qunxuxan beeka. Addunyaa kana keessa gaafa jiraattan rakkinni adda addaa sin quunnamuu danda'a. Rakkinni adda addaa sin qoruu danda'a. Rakkinni sun karaa foon keessaniis yoo isinitti dhufe. Waaqayyo sin barsiisuudhaaf jedhee soo rakkinni isinitti dhufe. Rakkina sanaaf furmaata kan sin ilaatu Waaqayyodha. Nama biraa bira hin dhaqinaa. Wanta biraa hin barbaadinaa. Gidduu keessanitti waldhabbiin hin dhibamiin. Kanaaf gara kam koottaa? Gara kootti koottaa. Iddoo biraa sana rakkina keessan hin geessinaa jedhe gooftaan Yesuus Kiristoos duukaa buutotaa barsiisuudhaan maal godhe daa'ima gidduu isaanii dhaabee jira. Hundumaa gochuu danda'a. Hundumaa waan gochuu danda'uudhaaf rakkina isaanii sanaaf kan furmaata isinii laachuu danda'u anadha. Yeroo karaarra deemaa turanitti eenyutu caala jedhanii yeroo isaan wal gaafachaa turanitti laphee isaanii sana keessatti akkuma gaaffii isaanii sana bare gooftaan Yesuus Kiristoos borus maal akka isaan godhan laphee isaanii keessatti beeka waan ta'eedha. Addunyaa kanarraa akka isaan deddeebi'an beeka waan ta'eedha. Ganaa hafuura qulqulluun fudhanne gaafa hafuura qulqulluu sana fudhatan gaafa jireenya hafuuraatiin jabaatan addunyaa kanarra gaafa deeman maal akka isaan gochuu qaban akkamitti akka isaan deemuu qaban rakkina isaanii garamitti akka isaan himachuu akka qaban isaan barsiisuudhaaf rakkina keessan kamiyyuu addunyaa kanarratti gaafa qoramtan gara kootti fidaa koottaa jedhee gooftaan Yesuus Kiristoos isaan barsiiseera jechaadha. Kanaas nutis har'a gaafa rakkoon tokko nu quunnamu addunyaa kanarratti rakkoo keenya sana furmaata kan nuuf laatu eenyudha? Waaqayyo uumaa keenyadha jennee gara isaatti geessuu qabnaa jechaadha. Wanna biraa bukkeetti barbaaduu hin qabnu jechaadha. Akkuma sanamicha otoo karaa deemaa jiru hallayyaa irratti gaafa gadi gadhiisu gufuu qabate yaa Waaqayyo na fayyisi rakkina kana keessaa na baasi gaafa jedhetti guficha gadhiisi sin fayyisaa jennaan aayee gufuu koo sin gadhiisu siinis hin dhiisu waan lamatti rarra'eedha jechaadha. Maaliif gufuu sana yoo gadhiise Waaqayyo na fayyisaa laata jedhee shakkiin keessaa jira jechaadha. Kanaas duukaa buutotaanis addunyaa kanarra gaafa deddeebitan qorumsi kamiyyuu isinitti dhufe wanna biraa irratti hin hirkatinaa. Rakkina keessan sanaaf gara kootti fidaa koottaa jedhee isaan barsiiseera jechaadha. Inni sadaffaan daa'imni abbaa isaa irratti amantii dhugaa yookaan guutuu qaba.
daa'imti abbaa isaa irratti wanna tokko shakkii hin qabu. Wanna barbaade naaf laata. Wanna barbaade naaf godha. Yoon beela beela na baasa. Yoon dheebodhe dheebuu na baasa. Yoon daare daara na baasa. Rakkina koo kam keessatti iyyuu kan na baasuu danda'u, kan na gargaaruu danda'u abbaa kooti kan jedhu amantii guutuu qaba. Namni yoo isa rukutallee dhaqeen abbaa kootti maddaa jira. Abbaan isaa waa hundumaa gochuu akka danda'u. Nama hundumaa mo'uu akka danda'u. Qabeenya abbaa isaa nama kamirraatiin olillee akka ta'e daa'imtiin amanti. Shakkii tokko malee jechaadha. Kanaaf isinis wanna rakkattan hundumaa abbaa keessan isa samiirratti gataatee dhiisaa. Abbaan keessan wanna isin barbaadan hundumaa isiniif ni godha ni raawwata. Daa'imti akkuma isheen wanna barbaadde abbaa ishee sana irratti gattu isinis akkasuma wanta barbaadan sana abbaa keessan isa samiirratti gataa dhiisaa. Hin dhiphatinaa wanna biyya lafaa kanaaf. Aangoo biyya lafaa kanaaf jettanii hin dhiphatinaa. Isin isa samiidhaaf dhiphadhaa. Abbaan keessan inni samiirraa wanna barbaadan hundumaa sana isiniif laata jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaan barsiiseera jechaadha. Wanta hundumaa tokko lama ta'uu hin jedhin addunyaa kanarra gaafa jiraannu abdii qabnu hundumaa dabarsine Waaqayyotti laachuu akka qabnu Waaqayyo maan keenya nu barsiisaa jechaadha. Qulqullichi Daawit abbaan mucaa isaaf akkuma gadduu jedha. Akkuma waan gaarii yaaduufis jedha. Akkuma isa qananiisus jedha. Waaqayyos warra isa jaallatan, warra isa sodaatan, warra karaa isaarra jiraataniif ni gaddaa jedha. Wanna isaan barbaadan isaaniif laataa jedha. Akka isaan qanani'an ni godhaa jedha. Kanaaf abbaan keenya inni foonii haga kanaa nuuf godha ta'e Waaqayyo maan keenya immoo hammam nuuf godha jennee isa kana caalaa akka ta'e dabarsinee yaaduu akka qabnu nu barsiisaa jechuudha. Inni kan biraan inni arfaffaan daa'imman bira sodaan tokko illee hin jiru. Daa'imman yoo ilaaltan qullaa isaanii soo deeman. Daa'imman yoo ilaaltan waan barbaadan yoo godhan wanni tokko sodaan keessa isaanii hin jiru. Wanna isaanii ittiin olof qaban keessa isaanii hin jiru. Ani qullaa kooti. Ani uffanni koo ciccitaadha. Ani qaamni koo iddoo kanatti argamaa jira jedhanii wanna tokko wanni sodaan qaama isaanii keessa hin jiru jechaadha. Yeroo kana Waaqayyo uumaan keenyis gaafa jireenya qulqullummaadhaan guddachaa deemtan sadarkaa isa jalqabaarraa gara lammaffaatti gaafa siqtan isa lammaffaarraa gara sadaffaatti gaafa siqtan waa'een jireenya biyya lafaa kun isin dhiphisu waa'een uffataa isin dhiphisu waa'een aangoo isin dhiphisu waa'een jireenya biyya lafaa kanaatti maalan nyaadha maalan dhuga maalan uffadha yookaan aangoo maal keessa jiraadha kan jedhu isin dhiphisu isin kan ilaaltan isa samiirraati. Kanaaf akka daa'immanii isinis gaduuf qabummaadhaan abbaan keenya Addaamii fi haati keenya Hewaan yeroo waggaa 7 jannata keessa jiraachaa turanitti qulqullummaadhaan waan jiraataniif qaama isaaniirrallee maal takka jiru hin beekani turanii jira. Qaamti isaaniirrallee maal takka jiru hin beekanii jira. Gaafa qulqullummaan isaanirraa ka'u garuu qaama isaaniirra maal akka jiru ofirratti arganii jira. Dhalli namaas akkuma kanaati. Gaafa qulqullummaan isarra jiru, gaafa jireenya qulqullummaa keessa jiraatu qaama isaarra maal takka jiru yookaan immoo waa'een foonsaa kun waa'een addunyaa kana irratti namni isarratti ilaalu kana san dhiphisu jechaadha. Waaqayyo maal irratti ilaalaa jira? Kadhannaan koo fuuldura Waaqayyotti maal fakkaata? Deddeebi'uun koo fuuldura Waaqayyotti maal fakkaata? Isa kanatu sammuu isaa keessa deddeebi'a jechaadha. Kanaaf Waaqayyo maan keenyas daa'imman fidee gidduu isaanii kan inni dhaabee fi kanarraa akka barataniif jechaadha. Inni kan biraan shanaffaan daa'imman mo'amuu isaanii kan ittiin ibsatan boo'ichaanidha. Daa'imman yeroo hundumaa waan xiqqoos yoo rukutamanis, yoo waa dhowwatanis, yoo waa gaafatanis, yoo deemuu barbaadanis, wanna kamitti yoo ilaaltan daa'imman kan isaan ittiin ibsatan, mo'amuu isaanii kan isaan ittiin ibsan boo'ichaanidha. Qulqulloonnis yeroo hundumaa Waaqayyo uumaa keenyaan mo'uu kan danda'an, Waaqayyo uumaa keenya biraa wanna barbaadan argachuu kan danda'an boo'ichaan imimmaaniinidha jechuudha. Wanta isaan jalaa dhokate deebisanii argachuudhaaf imimmaaniin maal godhu? Abbaa isaanii haadhuma isaanii akka gaafatan dhalli namaas gaafa addunyaa kanarra jiru boo'ichaan imimmaan isaa buusee wanna isa jalaa dhokate wanna argachuu barbaade sana Waaqayyo biraa argachuu akka qabu boo'ichaan Waaqayyo isaanii gaafachuu akka qaban imimmaan gatii guddaa akka qabu. Abbootiin keenya maal jedhu? Imimmaan gaafa fakkeenya isaa fudhatan akka nama raqee baasuutii jedhu ilaalaa maal keessa akka inni darbu
karaa kam akka inni bahee dhufu akkamitti akka qulqullaa'ee bu'u imimaanis akkuma kanaati keessa keenyaa maddee gaafa fuula keenya irra yaa'u akkamitti akka dhufe beekamuu qabaa jechaadha. Duukaa buutotaanis akkana barsiise. Yoo boossan fuuldura kootti imimmaan keessan yoo dhangalaaftan wanna barbaaddan sana ani isiniif raawwadha. Mootummaa Waaqayyoo keessatti inni caalu isa kanadha. Aangoo biyya lafaa waan barbaadaniif miti. Waan kadhattaniif miti. Isin waan yaaddaniif miti. Isa kanatu na caalaa laata waan jettaniif miti. Mootummaa Waaqayyoo keessatti inni caalu warra kanarraa gad of qabummaadhaan isa jiraatudha. Qulqullummaa yoo qabaate qulqullummaa isa sana osoo hin dubbatiin inni gad of qabummaadhaan yoo jiraate mootummaa Waaqayyoo keessatti akka caaluuf yookaan immoo inni caalu isa kanadha jedhee Gooftaan Yesuus Kiristoos han barsiiseera jechaadha. Akkaataa itti daa'imman jiraachuu qaban amantii dhugaadhaan abdii dhugaadhaan Waaqayyoo faana jiraachuu akka qabnu Waaqayyoo maan keenyi nu barsiisaa jechaadha. Wangeela Maatewos boqonnaa 18 lakkoofsa 4 irra yoo ilaalle eenyu illee akka mucaa kanaatti yoo gad of deebise mootummaa Waaqayyoo keessatti hundumaa irra inni caalu isa kanadha jedheera. Kanaaf daa'ima gaafa jennu Waaqayyoo maan keenyi warra kaan irraa xiqqoo waan ta'eef miti. Laphee keenya ilaaluuf laphee keenya keessa maaltu akka jiru baruufidha. Kanaaf nutis immoo barumsa kanarraa kan hubannu dhalli namaa addunyaa kanarra gaafa jiraatu addunyaa kanarra gaafa deddeebi'u jireenya isaa guyyaa guyyaa keessatti kan inni gaggeessu sodaan Waaqayyoo isa keessa jiraate gad of qabummaadhaan akka jiraatuuf. Duukaa buutonni eenyutu caala jedhani garuu Gooftaan Yesuus Kiristoos deebii gaafa laateef isaan kana keessa inni xiqqaan inni gadi deebi'an isaan kanaati ol ta'a. Kanaaf har'asin gad of qabummaadhaan jiraadha. Kanaaf kiristaanni tokko ololoof qabuudhaaf yookaan immoo oloof qabummaadhaan otoo hin taane gad of qabummaadhaan gaafa jiraate Waaqayyoo maan keenyi hojii isaa ilaalee qulqullummaa isaa ilaalee nama sana ololu qabaa jechaadha. Kanaaf jireenya kiristaanummaa keessatti namni kamiyyuu daaqonii irraa kaasee hanga aangoo sadarkaa gubbaatti aangoo keenya sana osoo hin taane gad of qabummaadhaan mana Waaqayyoo keessa nuti jiraanne sanatu maal nu godha jechaadha. Mootummaa Waaqayyoo seesamee irraa sanaaf gahaa akka nuti taanu nu godha jechaadha. Aangoo waan qabaanne miti. Kanaaf nutis isa kana hundumaadhaaf maal akka ta'e barree maal akka ta'e hubannee gad of qabummaadhaan hanga addunyaa kanarra jirrutti deddeebine Waaqayyoo keenya faana jiraachuu qabna jechaadha. Kanaaf yaa saba Waaqayyoo nuti sagalee balleessine sana isa obboloota keenya faana waldhabne sana haaloo laphee keenya keessaa baafne qulqullummaadhaan obboloota keenya hundumaa faana akka jiraannu Waaqayyoo maan keenya hunduma keenya yoo nu gargaaru kan nu barsiise kan nu gorse kan nutti dheekkame maqaa Waaqayyoo maa keenya kan galateeffame kan ol jedhanuuf haa ta'u. Isa baranne kanas immoo hojiitti akka jijjiirru hojiirraa akka oolchinu kadhannaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaamii eegumsi ergamoota Waaqayyoo kadhannaan qulqulloota wareegamtoota Waaqayyoo hunduma keenya wajjin haa ta'u.